akka bultan kabajamtoota daawwattoota OMN oduu gaggabaaba guyyaa kanaa asirratti maansiraa 7 galmee qaasim abdullaahi jalatti himatamanii kan jiran miseensonni koree mootummaa ce'umsaa biyyaalessa oromiyaa namoonni 17 fi gaazexeessitoonni ONN 2 guyyaa kaleessaa mana murtii waliigalaa oromiyaa calcalitti dhiyaatanis manneen murtichaa sababoota adda addaa dhiyeessuun beellamaa dabalataa qabachuun dubbii himaana ABO obbo Lammii Gammachuu oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jirum. Manni murtii waliigalaa oromiyaa galmicha ilaalchisuun oolmaa adoolessa 5-7 taa'ee tureen abbaa Alangaa deebii barreeffamaa fooyyaa akka dhiyeeffatuuf ajajee turuu isaa ni yaadatama. Ta'us garuu abbaan Alangaa ajaja mana murtii kabajuu dhabuudhaan deebii osoo hin dhiyeeffatin akkasumas isa dura himata osoo hin fooyyeffatin turus manni murtii jala murtii osoo hin kennin carraa dabalataa abbaa Alangaaf kennaa tureeti jira. Oolmaa mana murtichaa guyyaa kaleessaatiin abboo abbaan Alangaa deebii barreeffamaa kan dhiyeeffate yoo ta'u manni murtii waliigalaa oromiyaas galmee dhiyaate qoratee ilaaluuf beellamaa dabalataa adoolessa 21 bara 2022 tti qabateeti jira. Oduu biraatiin lola humnoota bilisqinnaaf waraana bilisummaa oromoo gidduutti godhamaa jiru loltoota bilisqinnaa irra miidhamne guddaan gahaatii jira jedhame. Loltoonni bilisqinnaa lakkoofsaan baay'ee ta'an waraana bilisummaa oromootiin booji'amaati jiru. Lola giddugaleessa oromiyaa jechuunis shawaa lixaa salaalee fi shawaa kibba lixaatti humnoota lamaan gidduu jiruun humnoonni mootummaan bobbaasee miidhaan jabaan irra gahaa jiraachuu odeeffanne. Ollaa magaalaa sololtaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 50 irratti kan argamtu ganda caancoo qundii dabalatee lolli giddugaleessa oromiyaa bakka hedduutti waraana bilisummaa oromoo fi humna bilisqinnaa gidduutti godhamaa jiru itti fufeeti jira. Lola kanaan uummanni nagaas bakka baay'eetti gaagaa'amaati jira. Maanguddoon umrii waggaa 85 kan ta'an obbo Baatii Odee Arsii Lixaa Aanaa Shaallaattii ji'a tokkoof erga hidhamanii booda halkan mana hidhaarraa baafamuun haala suukkaneessaan ajjeefamanii gatamanii jedhumaatiin godina Arsii Lixaa Aanaa Shaallaa magaalaa Ajjeetti maanguddoowwan umriin raagaan baay'innaan jaha ol ta'an waraana bilisummaa oromootti karaa agarsiiftan jedhamuun ji'a tokko dura qaamolee nageenya mootummaatiin qabamanii hidhamaniiti jiru. Maanguddoota kanneeniin alatti namoonni baay'innaan 150 ol ta'an sababa siyaasaatiin hidhaman kan jiran ta'u maddeen OMN gara sirraa dubbisee ibsaniiti jiru. Maanguddoota oromoo hidhamanii turan keessaa namoonni 4 umriin isaanii 80 ol yoo ta'an isaan keessaa namoonni 3 adoolessa 18 galgala bakki buuteen isaanii dhabame gariin hanga yoonaa osoo hin argamin jiraachuu himan maddeen keenya gara sirraa dubbisne. Obbo Baatii Odee garuu rasaasan ajjeefamanii aanaa shaashamannee ganda faajii soolee iddoo addaam laga meexxii jedhamutti reeffi isaanii gatamee argamu maatiin oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Godina shawaa kibba lixaa aanaalee garaagaraatti hidhaa fi ajjechaan waraana mootummaatiin uummata nagaa irratti raawwatamu hammaatee itti fufuun himame. Dargaggoon nagaan qe'ee ofii jiraachuu hin dandeenye waraanni mootummaan garasitti bobbaase akkanumaan uummata nagaa darroo irratti fuulleffateera jedhu jiraattonni. Aanaa Wanciitti dargaggoo Shifarraa Jamaanaa jedhamu waraanni mootummaa badii tokko malee mana maatii isaatii qabuun harkaa fi miila hidhanii gara bosonaatti geessuun rashananii gatu miseensi maatii OMN'f yaada kennan ibsaniiti jiru. Godinicha gooroo ammayyaa fi walisoo keessattis gochii wal fakkaataan itti ofiisaan raawwatamaa jiraachuu jiraattota irraa odeeffanne. Humnoonni mootummaan naannoo Oromiyaatti bobbaasee namoota nagaa ajjeesuun jabaatee itti fufee jira jedhu jiraattonni. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Ebantuutti waraanni mootummaan bobbaasee fi humni Shoror keessaa fannoo qindoominaan haleellaa raawwataniin namoonni nagaa ajjeefamuu jiraattotatu Oromiyaa miidiyaa neetworkitti hime. Ganda bakkanniisaa jedhamutti namoonni nagaa Birraatu Jaarraa fi Magarsaa Dhiinsaa jedhaman humnoota kanneeniin ajjeefamuu himaniiti jiru. Gandoota Aanaa Ebantuutti humnoonni mootummaan bobbaasee uummata nagaa reebaa hidhaa fi hiraarsaa akka jiranis jiraattonni dubbataniiti jiru. Godina Wallagga Lixaa Beekettis dargaggoon tokko humnoota mootummaan bobbaaseen ajjeefamuu jiraattonni himaniiti jiru. Hooggantoonni paartiilee miseensa mana maree hawaasaa dippiloomaatik waliin imbaasii UK'tti mari'achuun ibsame. Hooggantoonni paartiilee koongirasii federaalaa oromoo adda bilisummaa oromoo adda bilisummaa biyyaalessa ogaadeen areenaa tigraay hibir Itiyoophiyaa paartii uummata affaariif kanneen biroo marii kanarratti hirmaataniiti jiru. Hawaasaa dippiloomaatikii imbaasiiwwan UK, Jarmanii, Kaanaadaa, Deenmaarkii, Awustiraaliyaa fi kanneen biroo irraa dhufaniif haala Itiyoophiyaan amma itti jirtu irratti ibsa kennamuu fi OMN odeeffateeti jira.
ኢጆን ዱቢ ማሪ ካና ማሪ ቢያለ ሳፊ የቀሪ ኢትዮጵያ ረቲካን ፉል ፈቲያ ከተስ ኢብሰሜቲ ጭራም ፓርቲ ለ ኩነን አካታ ቢየቲ በዲራ ኦልቹን ደንዳም ወረቲ አደይሳኔ ጭምሰኒ ከንከነን የሙተው ቱምሲ ሐዋሳ አዱኛ ስሙርቴሳ አካታ ኢብሰኔቲ ጭራም ኦዶ መዲና ላ አርጋነቺ የሙደበሩ ቡልቺንሲ ፕሬዝዳንት ሃራ ሶማሊያ ሐሰን ሼክ መሐመድ ለልቶኒ ሶማሊያ ለንጂፍ ኤርትራ ቲየር ገመን ወልጉራንስ ኢትዮጵያ ከሳር ቲኖርማል ነጨለም ዳበኒ ሞቱ ሞተ ገምቶ ማኒፊውም ኖኒ ትግራይ ለልቶኒ ሶማሊያ ከነን ሻቢያ ዳምቦባ ፈሙን ወራና ትግራይ ከሳ ቱሬቲ ህርማቾ ሂማኒቲ ቱራኔ ሞቱማን ሐሰን ሼክ መሐመድ ጋሩ ድማከን ሐለቲ ጭራም ሞቱማን ግድጉለስ ኢትዮጵያ ሶልቶኒ ሶማሊያ ለለካብ ኢትዮጵያ ከነረቲ ንርማን ነጀቾን ሐሎይሳ ብሎምበርግ የሮሰነቲ ከባሴቲ ቱሬ ኦዶን ገገባ ቦጉያ ከናፍቀመን ከነፈካታ ወልድነሳ ኦዶ ኬኛ ገልገላ ከሰት ያርገቱ ቆፒሌን ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ከለቲ ጋራ ጋራ ትንቲፉ ቱርቲ ጋሪ